Abdominal hernia jechuun hurluufa jechuudha. Hiikkaansaa. When we say abdominal hernia, it is protrusion of biological tissue, structure or parts of an organ through muscular tissue or biological membrane. Tissuun takka istiraakcharii isa gubbaa jiru keessaan ol bahu saniitu herniyaa jedhama. Herniyaa jechuun hurluufa jechuudha. Protrusion of biological tissue or structure or parts of organ through muscular tissue. Tissuu takka keessaan ol bahudha. Causing isaa maali? Causing isaa tokkoffaa condition that increase pressure of abdominal cavity. Haalota dhiibbaan garaa keessa jirtu akka dabaltu taasisu. Ka akkamfaadha? Like obesity. Yooniif garmalee ka gabbate taate namtichi. Ka biraa heavy lifting yoo waan ulfaattuu lafaa fuudhe. Inni biraa coughing qofaa. Straining jechuun ittanuu jechuudha. Jechuusaa. Ka biraa fluid in abdominal cavity. Wantoonni kuni akka pireejariin abdominal cavity keessatti dabaltu godha. Maal jedhaa? Types of hernia. Gosoota herniyaadha. Gosoonni herniyaadhaa hedduu jira. Kana keessaa inni jalqaba ilaallu inguinal herniyaa jedhaniin. Inguinal herniyaan kun the most common herniyaa jedhaniin. Parsantii 75 isa kana hurluufa kana. For more understanding of inguinal hernia. Inni kuni inguinal herniyaan kun eessa mudataa beekuudhaaf much insight is needed in anatomy of inguinal canal. Inguinal canal bakki jedhaniin kun bo'oon sun bakka kamii beekuu nama barbaachisa. Bo'oon sun eessaa karaa iskirootamiin kun yookaan cidhaan kun keessaan gaafa ijoollummaadhaa san keessaan gad bahu. Bo'oo san. Amma gaa rakkoon yeroo tam dhufti jechuudha. Karaan inni keessaan gad bahe san jala yoo marrimaan keessa gad seenan. Yeroo san herniyaan dhufu. Inguinal herniyaa kana bakka lamatti daqoon. Inguinal herniyaa is divided into two. Indirectiidhaa fi direct jennaan. Indirect inguinal herniyaadhaa fi direct jedhaniin. Indirect inguinal herniyaa jechuun inni kun affect only men jedha. Kun immoo dhiira qofa miidha jabaajina. It is a loop of intestine passed down the canal from where testis descend early in childhood into scrotum. Bakka testisiin kun cidhaan kun gaafa ijoollummaadhaa san keessaan gad bahu san achi keessa yoonii fi maramaan barrimaanichi keessa gad seene yeroo san dhufa. Indirectly inguinal herniyaa jedhanii. Increase progressively in size causing the scrotum to expand grossly. Inni kun yeroo yeroodhaan guddachaa dhufeeti. Indirectly inguinal herniyaa kun akka inni mudatu gaafa ijoollummaa san yoo sirrii bakki sun cufamuu baattee xiqqoo xiqqoon osuma keessa gaddeemu keessa gakkota jechuudha. Garaagarummaan direct inguinal herniyaa fi indirectiidha. Direktiin kallattumaan karaa saniin bakki sun laafattee fi laaftuu san keessaan gad seena. Kan indirectiidha ammoo gaafuma sanuu sirriitti hin cufamne. Congenital abnormality jira jechuudha.
indirecting kun congenitali. Directing inguinal hernia kan jennuun it affect both sexes. Dhiiraa fi dhalaallee ni miidha. Intestinal lupus form is swelling in the inner parts of the fold of the groin. Karaa groinii gadiin deemu kana takka karaa mudaa mudii kana jechuudha. Naannoo kanaan akka agarsiisan keessatti hiita. Keessatti hiita'eeti bakka san ni cufaa jechuudha inni kun. Inni itti aanu amma gaas wanni isaa tana ilaali suuraa isaa tana. Inni kun achi keessaanii akkana gasseeni. Silaa gasseenuu qabu beeki achi gubbaatti cufaa ta'uu qaba. Bakki kun cufaa ta'uu qaba. Gaafa ijoollummaadhaa sani normaalii membireeniidhaa cufa. Amma isa kanaatiitu laaffatee osoo sirriitti hin cufamiin hafe kan indirectii itti dhufu. Indirectii immoo karuma kana dura gaxure inni ofiif. Indirectii yeroo jennu ofiif jiru. Achi injinaan keessa gaseena jechuudha. Membireeniin silaa isa san cufuu qabu yoo cufuu baate haraa san yeroo sanii indirectii inguinaal herniyaan dhufa. Taayipiin isaa katti aanu taayipis of herniyaa keessaa inni lammaffaadhaa femoraal herniyaa jedhanii. When we say femoraal herniyaa, femoraal jechuun kan lafee miilarraa jilbaa fi mudhii gidduu jirtu tana guddoo tanaatu femoraal jedhamti. Yoo isii tana keessa gasseeni bakka kamiin gasseena isii tana keessa major blood vessels jira hidda dhiigaa gurguddaa jira kachiin kara miilaa gaddabu. Uraa qabdi bakki sun. Bakka hidda dhiigaa saniin itti rakkisee maddiidhaan gad dhiibataa jechuun karaa hidda dhiigaa san. Yeroo san femoraal herniyaa jedhaniin it affect both sexes saala hundaa'uu ni miidhaa. Also most often women irra caalatti dubartoota miidha jedhama. Maaliif palbikiin ka dhiiraarraa ka dhalaatiitu irra bal'aa waan ta'eef sanii fi san miidhaa. Yeroo kana intestinal loopiin eessa deema? Intestinal loopiin maraa barrimaanii sun jechuudha kan silaa keessaan gabba'u suni pass down the canal bo'oo blood vessels qabdu sun achi keessa gad deema jechuudha. And it enter into this canal karaa kana keessa gad seenaa. Kanaaliin sun silaa normaalii wanni inni tolfameef blood vessels to and from the leg miila geessuudhaa fi miilarraa ol deebisuudha karaan sun hidda dhiigaa miila deemuu fi kan miilarraa ol deemuutu achi keessa ba'a uraa xiqqoo san keessa achi keessaa yoo gaseeni femoraal herniyaa jedhaniin. Gosti herniyaadhaa katti aanu ambilikaal herniyaa jedhaniin. Ambilikaal herniyaa jechuun kun hundumaa bakka handhuraatiin it is specially common in infant. Ijoollee amma takkaa gadii irratti komaniidha inni kun. Yeroo kana maaltu asbaa bakka hundumaa saniin? The involves protrusion of intra-abdominal content. Wanti abdominii keessa jiru hundi bakka saniin alabba kalloo jalatti ol baha. Suruu weakness at the site of passage of the umbilical cord. Bakka handhurtii sun umbilical cordii sun keessaan baatu san bakka sanii yoo laafinni jiraate achiin ol ba'an jechuudha. This hernia is often resolved spontaneously. Kun egaa ofumaaf horama. Ofumaaf fayya jechuudha. Lakka daa'imni sun guddachaa deemu irraa fayya. Kabiraa gosti herniyaadhaa tatti aantu incisional hernia jedhaniin. Incisional hernia jechuun kun egaa incision jechuun dhoohaa jechuudha. Sababa baqaifameen jechuun kanaan dura. It is occur when defect is the result of incompletely healed surgical wound. Madaan baqaisiidhaan dhufte suni yoo sirriitti walitti hin maxxaniin taate karaa tokkoon fayyitee jidduudhaan uraan haftee achi jidduudhaan
مريمان البهو دنداجيتشو. This can be the most frustrating and difficult. كان غا خاي دونا مج ارسو دونا مارزا انهو ام اس difficulty to treat ولا نو غا في لني ولفات سبب ني سامالي بقاي فهمتي جيرتي بكيسو غوداني سويتي جيرتي خنافو بكا غوداني سويتي سو ولي دي بي سون غوداني سني ولي سي مايرو as a repair is utilize already attenuated tissue tissue دوتي ولي مغرتي وان تاتي اسي سن غوداني سن بوسالي ولي دي بي سون ولفات clinical manifestation in hernia gamali mitokulo hernia gabati mallatoni ramulatu tokofan pain and swelling kubidafi bakesoni taw pain and swelling complication ininu kunfidu dendo mali hernia nguyo wala namu ba complication intada inifidu dendo tokofa inflammation ida kalama fada bowel obstruction ni chufa jechu khara silanya ni geje di mukona chufa inni sada fada strangulation huda mufida bakka khaysana kanol bayzani ni huda jechu uran inni khaysana ol bayzun bakka tan lama wali kabdeti wuti jechu management isaga surgical ida repairing the weak abdomen parts of abdominal wall garara aba gara khana ra bakka لافتسن ولي ديفيسون ولي ديفيساني هودوداني اكاسيتي ولانم دي اني تيانو متدوري ني تيانتو ديزيز اوف انوريكتام جانين بكوبوتا اناسيدا تي بي ريكتاميدا كان خيسا اني جلقبلالو انال فيستولا انال فيستولا جيچون فيستولانغا ujumu la mayo walipate fistula ja sanke isa khanali dalal it is tiny tubular fibrous tract or tunnel bo ojechu bo qallota tiny means qallo jechura tubular tubo tatate fibrous tract or tunnel kahesi si uratati leading out from the anus anasira baka sagaran batun tanarra khara alati tabatu yo kharek tamira ta achidimtu yo isin suni lote walibateni anal fistula jan extending to kharisin gundemtu outside of skin gugarra alabati kalama fada extending to vagina urantuntun kara vagina dimdi enni bira khun batak kara teisuma khane jechu uddu bakatin ta antan usually precede an anorectal abscess jelka banas anal fistula kundu fundura anorectal abscess idajir anorectal abscess jechun nanawa anasi kana fi rectami kanati abscess injiratu مدان لو مدان جراتي مداسا نرى خائي بكسو لما ولبهو دنديس وران لما والجنا ديمتسو ديگا مدائي بود كوزين سامالي the first one is infection يو خا inflammation infection انوريك تميداس كلم فادا كوزين سا تروما تروما يجونغا يعني injury injury نرغاودا اني سدف هذا في شريده في شريجه چون دودو هذا في شريميز دودو حاجهچو في شريرو جنو يوني في نكون كات گمنا في گمس گدي في اول كانت يودو يجهچو اكينيا فوني جبدون فان كاي شامباتي يو كان دودو في يجهچو ملتون سامالي انال فيستولا نمقبو كلينيكال مانيفيستاشن ازا ليكيج اوف is tool or pass sagaran yohamu elan keisan ya ujitu dab dab jitu likhe yuga jin kata keisa dimisu jitu
blood staining drainage dhangala'aan dhiiga ofkeessaa qabu constantly from the cutaneous opening bakka banaa saniin keessaa yaa'u jechuudha. Inni biraa passage of flatus or feces from the vagina sagaraan yookaan dhuufuun karaa vaginaatiin bahu yookaan immoo karaa bladderiitiin bahu depending on the fistula tract ujummoo walitti baate sanirratti hundooneeti mallattoon tun. Kabiraa if untreated fistula yoo fistulaan kun wallaalamuu baate systemic infection illee ni jira. Infection karaa saniin sistema keessa seenuu danda'a. Manaajimentiin isaa maali? Tokkoffaa wearing pad daayipara uffachuu qaba namtichi. Daayipara yookaan immoo waan ijoollee xixiqqootti kaayan san isiisan uffachuu qaba. Maaliif? Sababni isaa to prevent staining of clothes huccuunsaa akka duraa hin bannee fi kabiraa fistulektoomii. Fistulektoomii jechuun tishuu walitti banamte sanii keessaa baasuu jechuudha. Repair godhan fistulektoomiin. An excision of entire fistula tract ujummoo dhoote san ujummoo walitti batte sanii dhoosuudhaan keessaa baastee haara godhu jechuudha. Repair gootachii booda. Kabiraa packing the wound with gauze. Gooziidhaan mataa san ashaguudha. Goozii keessa gootee akka wanni keessaa dhangala'aan keessaa yaa'u sun akka gadi yaa'e. Anorektaal diizii kan jenneen keessaa inni lammaffaadha. Aanaal fiishariidha. Aanaal fiisharii jechuun tatarsa'uu karaa sagaraan baatuun kun. It is longitudinal tear or ulceration in the lining of the anal canal. Tatarsa'uu ujummoon karaa sagaraan gadiin baatu kun yoo akkanatti gamanaa fi gamas olii fi gadi akkana dhodhoohee aanaal fiisharii jaaniin dhodhoohuu san tatarsa'uu san. Afaan anaalii dhaabu. Kooziin isaa maali? Sababni isaa tokko passing large fistula sagaraa jabduu taate akkasumas ta'u guddoo taate baasu sagaraa guddoo bakka tokkotti yookaan bahu taate namtichi utubaan taate gaansaa guddaa yoo taate jabaa yoo taate yeroo bahu san ni dhoqqoosa jechuudha. Kalammaffaadha persisting tightening of anal canal yeroo hunda karaan bo'oo anasiisaa kun yooniif kan walitti kottoonfatu taate. Sababa maaliif? Due to stress and anxiety cinqii irraa rakkachuu irraa kan ka'e yoo kan walitti yeroo hunda sodaa irraa kan walitti maxxanu taate constipationii faa qabaate namtichi. Yeroo sagaraa bahu hunda yoo constipation qabaate waan dhodhooftuuf laalaa san sodaadhaa jecha walitti masiliin kun taayitaa jechuun jabaata yeroo hunda. Inni biraa chaayildi barse yeroo dahumsaa ni dhodhoowa. Kan biraa tiroomaadha. Tiroomaarraa kan ka'e injuriirraa yoo kan dhodhoowu taate. Amma gaa mallattoon isaa hoo maali? Clinical manifestationiin nama anal fiisharii qabu tokkoffaan karaan sun dhodhoohee jiraame extremely painful defecation qabu yeroo sagaraa bahu dhukkubbii humnaa oliitti dhaga'ama. Kabiraa barniingi qaba ni kukkubatti ni bilbilti bakki sun. Kabiraa bileediingi jira dhiiguu danda'a achirraa. Inni biraa constipationiidha jiraata as a result of fear of pain. Dhukkubbii tana sodaadhaa jecha namtichi sagaraa fi qabeetta. Kanaafuu wal eegdeeti constipationiin itti dhufu. Manaajimentiin anal fiishariidhaa maali? Usually heal ni fayyiti isin tun if treated by conservative measure. Yoonii fi isii tana gargaarree
wantoota ishii kana gargaaraa tokko tokko yoo gooneef ni fayyiti. Maalfaa goonaaf? Tokkoffaa istuul sooftinar wantichi sagaraan isaa jabduudha jenneemi waan sagaraa tana laaffisaa fi kennina itti kennina istuul sooftinar and balki ajandi wantoota sagaraan tun akka laaffattuu fi akka saayiziinsii xiqqaatu taasisan. Inni biraa inkiriisii wootar inteek furmaanni tokko kana bishaan sirriitti kan dhugu taasifamu. Yeroo bishaan sirrii dhuge sagaraan tuni ni laaffatti. San malee siitii baas jechuun kun karaa reektamiidhaa kanaan bishaan keessa yookaan meedikeeshinii keessa taa'uu jechuudha. Keessa inni biraa immoolantii sappoostarii dawaalee immoolantii ta'an kan bakki suni akka hin gugguine sababa gugguugaatiin illee dhoofuu dandeessi akka hin gugguine godhan keessaan sappoostariidhaan suruu rootoof aanaaliidhaan kennuudhaaf. Inni biraa sappoostarii immoolantii jenne kana kana biratti kombaayind of anesteetik farra dhukkubbiidha. Anesteetikii wiiz kortikoosteroid dawaalee kortikoosteroidii jaamanii wajjin kennuudhaaf. Inni biraa aanaal daayileeshin andar anesteejiyaa eegaa hadduuchinii booda aanaaliisaa kana addaan bal'isu. Achiin booda sagaraa keessatti gugguudisan keessaa ni baati yeroo bal'isa. Inni biraa sarjariidha. Yoonii fi konsarveetiiv manaajimentii asii olitti dubbanne kana waan kana goonee fi kan hin fayyine taate iffii sharii daas nooti rispoondiitooziis konsarveetiiv tireetimenti sarjariidhaaf barbaachisa jechuudha. Inni itti aanu mata dureen biraa heemorooyidii jaaniin. Heemorooyidii jechuun baasuroonni jaaniin takka kintaarootiisni jaaniin. Heemorooyidii jechuun kun eessarraa dhufe? Maqaan kun heemorooyidaal veeyiniidhaa jira. Aanaal kaanaaliidhaa fi reektamii kana keessa. Veeyiniin kun hidda dhiigaati. This heemorooyidaal veeyin are the veeyin that draining the wall of aanaal kaanaal and reektam. Dhaaba aanaaliidhaa kana fi reektamiidhaa kanarra kan dhiiga fuudhee dabarsu inni kun dalagaansa veeyiniidha. Dalagaan veeyiniidha deebisuudha dhiiga as keessatti dalagaa ture onnetti deebisu. Yeroo tam dhufa duuba heemorooyidiin kun? Heemorooyidaar daayileetid poorshin oof veeyin in the aanaal kaanaal. Yoonii fi veeyiniin as keessa jiru kun daayileet ta'e. Garmalee bal'atee yookaan ii ta'ee heemorooyidiin dhufe jedhama. Are the very common condition dha. Haalli komaniidhaa kana. Heemorooyidiin kun taayipii qaba. Taayipii lama qaba. Taayipiin jalqabaa internal heemorooyidii jedhaniin ka keessaa ka gara keessaatiin jiru. Doos abbaaf internal sphincter. Aanaal kaanaalii kana keessaa isfinektarii abbaa lamaa jira. Suruu indarreektam. Inni tokko gara oliitiin jira. Internal isfinektar jaaniin. Kun ammoo gara alaa kanaan jira. External isfinektar jaaniin. Yoonii fi internal isfinektarii sanii olitti kan veeyiniin kun daayileet ta'uu taate heemorooyidiin kun internal heemorooyid jaaniin. External heemorooyidiin gosti lammaffaan kun it appear outside of external sphincter gara alaatiin. Sphincterii gara alaatiin jiru kana irraa alaan jira. Kana jechuun alarra jira jechuudha. It is occur at the anal opening. May hang outside the anus. Inni kun bakkuma banaa karaa sagaraan gadiin baatu kana fiinxasaa kanarratti achirratti argama. Yeroo takka takka fi inni kun inumaa inni karaa alaatiin jiru kun
keessa waliin seenu aluma kanatti yeroo anasii walitti cufamtu alaa kanatti hafa. Hangi outside karaa alaa kanatti hafa jechuudha. By the age of 50 umrii 50 yeroo ga'e namni about 50% of people have hemorrhoid to some extent. Yeroo amata 50 ga'e namni parsantii 50 namoonni jiran amata 50 yeroo ga'an hemorrhoidii kana qabamuu danda'a. Amata 50 yeroo ga'an. Amma egaa suuraa kana ilaali. Rektam jechuun anaal kanaalii kanaa ol jira. Anasii kanaa ol. Inni hemorrhoid vein jennu isa gugurraacha kana. Veinii isa gugurraacha kana. Yoonii fi inni kun gar malee ka'ii ta'uu taate. Yeroo sanii rektamiin hemorrhoidaal veiniin kun yoo daayileet ta'e hemorrhoidiin dhufee jenna. Mee haa laallu. Internal hemorrhoid kan jennuu fi external hemorrhoid kan jennuun suuraa kanarra akkuma mul'atu kanatti internaaliin kun gubbaarraa gadi gala jechuu ka'umsisa. Externaaliin ammoo gara alaati. Kamsummaa isaatu gara alaa jira. Amma externaalii kana yoo laallu kunu gara alaa kanatti akkatti hangi tahee jira jechuun hoggaanii fi anasiin kun walitti cufames inni alatti hafaa jechuudha. Alumatti dhiitee jira. External hemorrhoidiin kan kana mul'atu kana kan gurraachume. Kooziin isa kanaa maali? Yookaan riskii faaktariin isaa sababni inni kun itti nama dhufuu danda'u. Kooziin isaa increased pressure in the hemorrhoidal tissue. Tissuun hemorrhoidalii taate suni yooniif dhiibbaan isii katti dabalu taate. Wantoonni dhiibbaa isii kanarratti dabalan hundi isa kana ni fidan. Sababa maaliif dhiibbaan tishuu kanarratti dabalti? Itis duutu tokko pireginaansi. Sababa ulfaati. Or giving birth. Ulfaawu yookaan ammoo dhaluudha jechuudha. Kabiraa istireen. During bowel movement. Hoggaanii fi sagaraan gabbaatu ittanuudha. Naa'ul. Inni sadaffaadhaa holding back qabanii turuudhaan yookaan ammoo waiting a long time before having bowel movement. Osoo kutakkalee sagaraan baane yeroo dheeraadhaaf yoo turte keessa qabdee yoo turteen pireejariin tishuu san irratti ni dabalti jechuudha. Inni biraa lifting heavy weight wantoota ulfaataa yoo lafaafuu. Lafaa hafuutu taate pireejariin achi irratti dabalti. Inni biraa sitting for long time on toilet. Tooyileetii irra bakka sagaraatti baatu yeroo dheertuudhaaf yoo teessu taate. Yeroo teesse pireejariin tishuu kanarra ni dabalti jechuudha. Inni biraa overweight ulfaatinni kee yoo ol ka'e taate. Inni biraa kaafing qufawuu. Or sneezing hattifachuu eloota yeroo dheeraadhaaf. Inni biraa sitting or standing for long time yeroo dheeraadhaaf bakka takka yoo akka teessu taate yookaan immoo bakka takka akka dhaabbattu yoo taate pireejariin kun ni dabala. Inni biraa having liver disease yoonii fi dhukkuba tiruudhaa akka qabaattu taate like cirrhosis. Cirrhosis jechuun kiroonikiidha. Organic liver disease kun sadarkaa kiroonikii irra ga'ee siroosis ta'a. Wantoonni hangi kun pireejarii tishuu kanarra waan dabalaniif hemorrhoidii fiduu danda'anii isaan kun. Mallattoon hemorrhoidii kanaa maali? The common reason for seeking health care is sababni ijoon dhaabbilee fayyaa kana. Takkaa ammoo tajaajila fayyaa kana dhufaniif maaliif dhufte yoo jetteen sababni isaan himatan tokkoffaan bileediin dhiiguudha karaa anaalii kanaan. Inni lammaffaadhaa pirootiruushin
waatu keessaa gabbaa. Inni sadaffaa aanaalee chiingiidha. Ni nyaanyaatti anasiin kun aanaalee hiriyaan kun ni nyaanyaadha. Kan biraa aanaal eek orpeeni qaba. Dhukkubbii aanaa rijiniidha. Naannawaa aanaalii kanaatu dhukkuba. Ispeeshaalii waayilsitiin hoggaa ta'an baay'inaan hoggaa ta'an dhukkubti. Karaa sagaraan baatuun kun. Kan biraa wanni isaan dhufaniif maali? Pain-during bowel movement. Yeroo sagaraa gad ta'an, yeroo sagaraan gad deemtu dhukkuba. Mallattoo kana qaban kan biraa. External hemorrhoidii fi internal hemorrhoidii kana yoo wal bira ilaalle, external hemorrhoidaar associated with severe pain dha qaba. Inni gara alaatiin jiru kun dhukkubbii hamtuudhaan wajji jira. Sababni isaa ala jira waan ta'eef. Inni gara heezaa internal hemorrhoidaar not usually painful dhukkubbiin qabu until they bleed or prolapse. Hanga takkaa dhiibuu takkaa immoo hanga ala gabbahutti dhukkubbiin qabu. Kan biraa mallattoon inni qabu maali? Hemorrhoidiin bright red blood dhiiga adii dhiiga fireeshii ta'e dhiiga diimaa kanaatiitu on toilet tissue. Yeroo sooftiidhaan takkaa tissuudhaan dhiiga kan sagaraa tan ofirraa hin haqaju. Dhiiga diimaa irratti argama. Dhiiga haaraa. Takka ammoo on the stool. Takka sagaraa irra mul'ata. Yookaa in the toilet bowl. Bakka sagaraatti bahe san achitti arga. Dhiiga fireeshii ta'e. Kan biraa maaltu jira? One or more hard tender lumps near the anus. Wantoota jabduu. Waan jabduu hoggaa akka dhukkubtu takkaa fi tokko ol ka taateetiitu naannawa anasiidhaa kana jira. Waan akka dhiitaa santoota hoggaa tuyte dhukkubtu jabduuta taate saniitiitu naannawa anal rijiniidhaa kana jira jechuudha. Takka reefu suuraarra gartee sana. Diyaagnoosisiin isaa maali? Tokkoffaa histiriidha. Seenaa isaatii. Physical examination. Kabira inspection of peri-anal region. Naannawa anaalii kana ijaan laaludha. Kabira careful digital examination. Qubaan anaalii kana keessa gilaabii godhattee keessa laaludha. Waan hiitame anaalii isaa kana keessa. Digital examination jechuun akkana. Kabira anoskoppii. Anoskoppii jechuun anasii kana keessa meeshaadhaan visualize gootee laaluu jechuudha. Isteejingii qaba. Isteejingii jira hemorrhoidii kana sadarkeessu. Isteejingii of hemorrhoidii dhaafii diskiripshinii qaba kilaasifikeeshinii kun ibsa qaba. Isteeji 1 kan jettuun akkam qaba. Enlaarjimenti with bleeding. Keessatti dhiita qaba, dhiiga qaba. Ni dhiiga. Dhiitamee jira, dhiiga qaba. Isteeji 1 jettaan. Isteeji 2 ammoo protrusion qaba karaa alaatti gabbaa. Gad dhiibata sagaraa wajjin. With spontaneous reduction. Garuu hoggaa namtichi sagaraa bitate ol deebi'a ifumaaf. Isteeji 2 jettaan. Isteeji 3 kan jettuun protrusion is requiring manual reduction. Yeroo gabbahe isteejiriin ol deebisuudhaaf takkaa qubaan ol deebisuu barbaada. Malee ifiif hin deebi'u isteejiriin. Isteeji 4 ammoo it is irreducible. Irreducible protrusion hin deebi'u kun. Qubaan manuwaaliin hin deebisuu jettees hin deebi'u isteeji 4 jaaniin. Amma manaajimentiin isaa maali? Manaajimentii isaa keessaa jalqaba maal gootaa? Relieving symptom. Relief hemorrhoidal symptom in the discomfort. Mallattoolee tanaa fi rakkoolee tana relief irraa godhu.
kana keessaa tokko good personal hygiene qulqullina dhuunfaadhaa eeggachuudha. Kan biraa avoiding excessive straining kana dhorkuudha bakkaa yeroo sagaraa baatu during defecation humnaa ol ittanuu dhorku. Kan biraa high residue diet that contain fruit and brands nyaata hambaan isaa hedduudha qaamni sirriitti hindaa'ine jechuudha. Kan hashara 5 keessaa qabu akkasumas firiilee 5 keessaa qabu qolola kan qabu jechuudha. Brand means qolola jechuudha. Waan isii sana gogee jiru sana nyaata kana qabu nyaachisu fakkeenyaaf nyaata akka salaaxaa fa'aa akka nyaatu ajajaa. Kan biraa increase fluid intake dhangala'aa akka sirri fudhatu too softens turu sagaraa isaatu akka laaftu taatuuf. Inni biraa application of ice pack for few hours followed by warm compress. Jalqaba bakka iito itti san waan owwitu irra keessatti dhiigachi walii qabame san facaafta. Achi booda yookaan dhiigni bakka san jiru faca'ee itti sun irraa yaate waan qabbanoo itti irra keessa akkas gootu. Inni biraa city baasiidha. City baas jechuun kun rectal area kana wanni keessa tuubii keessa cuuphuu jechuudha. Akka inni keessa taa'u godhu jechuudha. Takka dawaa gootee fi yookaan immoo bishaan uwwatee akka achi keessa taa'u godhu jechuudha. Inni biraa analgesic ointment and suppository farra dhukkubbiidhaa itti dibu takka immoo reektaamii keessa kaayu farra dhukkubbii akkan dhukkubneef. Manaajimantii isaa kan biraa beedreestii namtichi akka boqonnaa godhu gootaa. Inni biraa tii baayindar tu hold dressing is the place yeroo dawaatti gootee dawaan keessuun akka bakka sii qabamuuf tii baayindariitti goota baayindara sheepitiitti irratti hiita jechuudha. Miila lamaan jidduun cina akka ol bahaa buna isin muddiirraan walitti hidhamu qubee taa qaba jechuudha. Medikeeshiniitti goote sanii takka toopikaal appilikeeshiniitti goote san akka inni irra sii qabamuuf irra goota jechuudha. Inni biraa dawaalee keessaa eenyutti gootaa bismas sabgaaleeti or bismas kompaawundi jaaniini dawaa kana insertii waan sappoositarii irratti BID ganamaaf galgala. Suppositorii habbaa takka takka kaayu or use topical application takka akka gubbaarra dibamuus ni jira ganamaa fi galgala 4-5 day guyyaa shaniif. Inni biraa yoo kana wallaanamuu baate yoo inni kun wallaanuu baate yoonii fi dawaan kunii furmaata hafituu baatu taate hemoroidectomiidha. Hemoroidii kana gurtee baasuudha. Murtee baasuudha. Inni itti aanu mata dureen itti aantu management is of patient with hepatic disorder warreen rakkoo tiruudha qabu management isaa sallaal management of patient with hepatic disorder. Kana keessaa inni jalqabaa hepatic dysfunction. Hepatic dysfunction jechuun tiruun dalagaa dhiisuu jechuudha. Tiruun dalagaa dhiisuudha. Hepatic dysfunction is result from eessarraa dhufa from damage to the liver parenchymal cell. Seeliin parenchymaadhaa ta liveriidhaa tun liverii keessa seeliin jirtu parenchymal seeliin kun yoo damage ta'e. Sababa maaliif? Tokko directly from primary liver disease dhukkuba tiruudhaarraa directly gochirraa kan miidhamte taate yoo damage taate. Lammaffaa indirectly from obstruction of bile flow. Indirectly yoo karaan baayiliin takka hadhooytuun keessaan bahu sun yoo cufame
or derangement of hepatic circulation. Takkaammoo marsaan tiruu keessa gaggeeffamtu suni yoonii fi ordarii sii gadhiise arreenjimentii duraanii san yoo gadhiise indirectly seelii san miidhuu danda'a jechuudha. The most common and significant symptom of liver disease. Mallattoon komanii taatee fi sirriitti dansii baaftu liver disease dhaaf tokkoffaan jaawundisii dha. Yellowish skin discoloration dha. Halluun qaama gogaadhaa biicawudhaa fi iskalaraadhaa. Kan lammaffaadhaa portal hypertension. Portal hypertension jechuun ujummoon dhiigaa tiruudhaaf geessitu yoonii fi teenshiniin isaa kan dabalu taate portal hypertension jedhanii mallattoon mallattoo liver disease dha tokko kana. Kan biraa ascites dha. Ascites means abnormal fluid accumulation in peritoneal cavity dha. Yoo peritoneal cavity kana keessatti fluidiin garmalee walitti qabamee inni biraa varices dha. Varices jechuun dhiiguu takka tarsa'uudha hiddi dhiigaa keessatti gara keessaatiin dhiigni dhiigee yoo keessa gahee. Inni biraa mallattoon liver disease dha kan sadaffaa nutritional deficiency dha. Nutritional deficiency jechuun hanqina nyaataati. Kan afuraffaadha hepatic encephalopathy jedhanii. Hepatic encephalopathy jechuun unconsciousness dha. Sababa tiruun tun garmalee chronic taatee miidhamteen namtichi of wallaalee koomaa keessa seenu. Yeroon sun hepatic encephalopathy or koomaa jedhanii. Inni of wallaaluu isaati. Portal hypertension kan jenneen sun. Portal hypertensioniin kun normal pressureiin portal veinii keessa jiru. Pressureiin isaa 5-10 mm dha. Dhiibbaan achi keessa jirtu veinii san keessa. Veinii tiruurraa ka'ee deemu san. Tiruurraa onni deebisu san dhiigaa. Obstructed blood flow via damaged liver results increased blood pressure. Amma dhiigni tiruurraa ka'ee onni deebi'u kun yoo karaa sanitti yoo cufame blood pressureiin akka dabaltu taasisa. Dhiibbaan dhiigaa akka dabaltu taasisa. Yeroo kana dhiibbaan dhiigaa yeroo dabalte portal hypertension is commonly associated with hepatic cirrhosis. Amma ganama portal hypertension dhaan qabamu kuni maal qaba? Baay'inaan hepatic cirrhosis dha qaba. Hepatic cirrhosis jechuun tiruun tuni yoo garmalee batte chronic yoo taate kana qaba. Hepatic cirrhosis jechuun chronic yeroo taate. Yeroo kana baay'inaan portal hypertension jira jechuudha. Inni biraa maali? It can occur also with non-cirrhotic liver disease like thrombosis. Osoo cirrhosisiin hin jiraatin illee portal hypertension kun dhufuu danda'a. Dhiibbaan pressureiin veinii portaalii keessa jiru kan dhiigaa tiruurraa fuudhee onni deebisu kun ol ka'uun hepatic cirrhosis qofaa miti. Non-cirrhotic liver disease like thrombosis. Veinii san keessatti yoo clotting hin jiraatte takka thrombosis yoo uumamte faatiin achi keessatti accumulate yoo taate yeroo san dhiibbaan isaa ol ka'uu dandeessi. Innitti aanu portal hypertension clinical manifestation. Portal hypertension clinical manifestation namni portal hypertension qabu tokkoffaa GI bleeding qaba. Karaa inni haqqisa dhiiga yookaan varices qaba. Varices jechuun keessatti dhiigudha. Dhiigee takka carraa ol ba'uu qaba yookaan immoo carraa keessa yaa'uu qaba.
lammaffaa ispiliin oomeegaali. Ispiliinii isaa ni guddatti. Ispiliinii isaa ni guddatti. Kan sadaffaadha asaayitas qaba. Namtichi filuudiin keessa kuufama. Garaa keessatti bishaan kuufama. Peritoonii alkaabitii keessa. Kan biraa mallattoon poortaal haayipartenshiiniidha. Heepaatik inkefaaloopaatii koomaa qaba jechuudha. Of wallaala. Ankoonsheesinnesiidha. Yoonii fi taayimiidhaa fi parsaniidhaa fi pileesii gaafa sittiin himu jechuudha. Ni wallaala. Kan biraa asaayitasiidha. Asaayitas ogaa jennu maal jechuudha? Asaayitas miinis akkumuleeshin oof filuud impeeritooniyaal kaavitii. Filuudiin takkaa dhangala'aan peritooniyaal kaavitii kana keessa walitti qabamu. Banaa peritooniyaalii jaamtuu sana keessatti yooniif dhangala'aan walitti qabame asaayitas yaaniini. Maal maaltu asaayitas kana fiduu danda'a? Riskii faaktarii isaa tokkoffaan siroosisiidha. Parsantii 80 warreen asaayitas qaban keessa parsantii 80 siroosis warreen qabu. Warreen liver disease kiroonikii qabu. Kan biraa renal factor rakkoo kalee irraa haate. Stimulation of renin allostron angiotensin system. Kunigaa sirna kalee keessa gaggeeffamu. Akkaataa reeniniin aldoosteroonii jijjiirame, aldoosteroonii anjiyooteensiinii jijjiiramu. Yoo inni kun istimuleetta humnaa ol asaayitasiin dhufa. Kan biraa aazar koondiishin haalota biraa reenaal faaktar kan jubanu kun faaktara takka ammoo sababa kalee irraa kan ka'e. Sababa kalee irraa ogaa jennu stimulation of RAA jechuun kun reeniin anjiyooteensiin aldoosteroon siistam jechuudha. Inni kun yeroonii fi dalagu siistamni kun kopha jira gaafa reenaal irra dha'ine waa'ee isaa bal'inaan laalla. Aazar koondiishin haalli biraa wantoonni asaayitas fiduu danda'u yooniif koonjestiiv heerti feelar qabaate namtichi. Rakkoo onneedha. Kan biraa nefroosis. Nefroosis jechuun accumulation of water in nefroon jechuudha. Nefroosis kalee yoo bishaan fuutee reeniin anjiyooteensiin aldoosteroon siistamiin sun egaa kalee keessa jira jenne. Akkaataatti anjiyooteensiin karaa anjiyooteensiin waan jijjiiramee anjiyooteensiin waaniin karaa anjiyooteensiin tuutti jijjiiramu achii booda aldoosteroon sakireeshin godha. Yeroo kana water and salt retention dhufa. Yeroo kana circulating volume ni dabalti. Perfusion of juxtaglomerular apparatus ni dabala. Sistema kana keessa waa hedduu jira. Isa RAS jenne san renin anjiyooteensiin aldoosteroon sistam. RAA kan jeesan. Inni biraa clinical manifestationiin asaayitasiidha. Tokko increased abdominal grease hangi garaadhaa guddachuu hangi saayizii isaa dabalu. Grease jechuun saayizii jechuudha. Bulging of phalanx kaleen tun ala bahu jechuudha. Bulging of phalanx jechuun gamaa gamanaan akkatti chibaati. Kan biraa shifting dullness. Shifting dullness jechuun namticha kana karaa tokko ciibsite yoo asiin gad dhoodhoite bishaan waan jala gaggalanii karaa kana dalii dhageessa. Amma yoo jala dhoodhoite immoo sagalee biraati bishaantu dhagaa. Yookaan gamana ciibsite karaa kana daliin gamana kutteeti bishaan gamas kutan. Shifting dullness jaaniin. Inni biraa clinical manifestation asaayitas itti ilaalan fluid wave or thrill jaaniin. Kan akkamiin ilaalan garaa namtichaarraa namni tokko harka sii kaa'e. Handhuura kanarraan akka gadhuu sii kaa'e. Ati halaaluu deemu kana
harka namtichaa kana bira chukutteeti garaa namtichaa irra maddii tokkoon harka kee kaayattee harka tokkoon asii akkatti chidhoote. Yeroo akkatti asii chidhoote bishaan kun fiiganiiti harka keessan dhawan. Bishaan namticha keessa jiru sun. Harki namticha kaanii beeku walakkaa irra sii jira. Garaa kan akka gassii qabee jira. Ati harka kee tokko as kaayattee tokkoon asii akkatti chidhoote. Bishaan kun fiiganiiti harka keessan tuqan. Filuud weepoor tiriil jaaniin akka kan. Inni biraa iverti dambilikas siibar handhuutti tuni keessa gakkutti jiru. Amma gaa hukkaanii fi garaan hukkaa gubbaa bahe handhuutti namaa akkam taate. Handhuutti namaa inverti osoo hin ta'in iverti taate. Keessatti osoo hin ta'in alatti chi akkatti baate jechuudha. Inii miti ivertiidha. Inverti yoo taate keessatti. Ivertiidi ala baati. Kabiraa raappiidi weengeen ulfaatinni isaa ulfaatinni namtichaa dafee dabala. Sababni isaa maali? Filuudii keessa kuufamu jira. Kanaaf filuun dabalte. Inni biraa shortness of breathing SOB jechuun shortness of breathing hafuuraatiitu tiichitaa. Inni biraa visible istiraayi jechuun sararaatiitu akkatti irraa mul'ata jechuudha. Visible istiraayi means sararaatiitu garaa kanarratti akka tahirrii mul'ata jechuudha. And distended vein over the abdominal wall. Garaa kanarratti veeniin akkatti diriiree diddiifamee irraa mul'ata. Inni biraa sign of dehydration qaba namtichi. Fluudiin keessa kuufamte kun mallattoo hanqina bishaanii qaba. Bishaan inni qabu as keessa kuufamu jiran malee garaa keessatti, qaama keessatti, masilii keessatti absorbii ta'utti hin jiran. Kana malee maal qaba namtichi sun mallattoo decreased urine output. Hangi fincaan ala bahuun xiqqaata. Filuun retentionii waan qabuuf. Amma egaa saayinii isaa ilaali. Intala kana garaasii hangi isheen guddate gartee asaayitas jechuun akkana. Handhuurtii namtichaa akkana taate kun akka hangan takka guddata. Assessing for abdominal fluid wave kam ilaallan jiru. Fluid tiriilii akkatti ilaalan namni tokko harka isaa walakkaa garaa kanarra akkasii kaa'e. Ati immoo kara tokkoon harka kaa'atteeti wilii asii akkatti chidhuutti. Yeroo san harka gamas hin jiru sanitti si dhaga'amaa jechuudha. Manaajimentiin isaa maali? Manaajimentiin sun asaayitas. Asaayitasii kan akkamitti manaaji goonu nama filuudiin garaa guute kan. Tokkoffaa daayitarii modifikeeshin nyaata fooyyeessu nyaata isaa. Kan lammaffaadhaa daayireetiksii dawaalee nama fincaansisan kan dhangalaasan bifa fincaaniitiin irraa baasanitti kennuudha. Eenyu faadhaan ilaalla? Firoosimaayidii faadhaa. Daayireetiksiin gosa hedduu jira. Kabiraa beedireestiidha. Namtichi boqonnaa godhu qaba sireerratti. Inni biraa paaraaseenteensis. Paaraaseenteensis jechuun piroosiijar. Dhangala'aa filuudichi keessa walii qabame sanii asiin urree keessaa yaasuu jechuudha. Paaraaseenteensis jechuun. Filuudii abdoominii achi keessa walii qabame san uranii keessaa yaasuu jechuudha. Peritooniyaal kaavitii keessaa dhangalaasa yaasudha. Piroosiijarri dooktoraati. Narsiin wanni isiin gootu piroosiijara saniif qopheessuudhaa fi filuudii isa monitor godhu. Inni biraa insertion of peritooniyoo veenas shanti. Peritooniyoo veenas shanti jechuu fi paaraasenteesis jechuun garagara. Peritooniyoo veenas shanti jechuun kuni kakee peritooniyoomii keessaa yaasu. Yaasee itti deebisu filuudii kana garatti deebisa. Bakka peritooniyoomii kanarra yaaseeti garatti dachaasa. Warreen paaraaseenteesisaniin irraa wayyaa'uu didee akka formaataatti dhugaa filuudii asii walii qabame asumaan akka garaa gaddachuudha. Dhugaa cina. Peritooniyoom keessa walii qaba
akkuma garaagaratte jiru achiin veeniitti tolchan jechuudha. Peritooniyoo veenas shantii jaaniin. Inni itti aanu mata dureen itti aantu heepaatiik siroosis jaaniin. Siroosisii karree fuuti kotiku dubbachaa dhufne sana. Heepaatiik jechuun tiruu jechuudha. Siroosis jechuun irriversabil kiroonik injuurii of heepaatiik faareen kaama. Seeliin tiruu keessa jirtu kuni akkam fayyinetti akka irra deebitee biqiluu hin dandeenyetti yooniif miidhamte heepaatiik siroosis jedhama. It is extensive degeneration and the destruction of liver parenchymal cell. Seeliin tiruu keessa jirtu kuni yooniif humnaa ol batte extensive degeneration jechuun distraction jechuun tokko yoo batte humnaa ol ishiin sun sababa injuuriitiin and by replacement of liver tiruun tun seelii tana bakkaan buufadha hoggaa jettee tattaaffii gootu by replacement of liver tissue by fibrous scar tissue keessisii guututti yoo godaannisa ta'ee dhume. Tishuun duute tuni injuurii taate tuni godaannisa yoo jijjiiramtee dhumte walii tiruun tun waan ittiin dalayitu qabdu jechuudha. Yeroo san heepaatiik siroosis jedhanii. Taayipis of siroosis. Siroosis jechuun godaannisa jechuudha. Iskaariing of liver jechuudha. Tiruun tuni godaannisa jechuudha. Seeliinsii takkaisaa sun. Taayipiinsaa. Tokkoffaa alkoolik siroosis jedhaniin. Alkoolik siroosis. Sababa alkooliitiin tiruun tuni godaannisaa jechuudha. Madooyitee. Akkamitti alkooliin kun fiduu danda'a? Frequently duutuu kiroonik alkooliizim yeroo dheeraadhaaf yoo namtichi kan dhugu taate alkoolii kan for the decade amatoota kurna baay'eedhaaf. Dikeedii jechuun dikeediin takka amata kudhan. Dikeedii baay'eedhaaf amatoota kudhan hedduudhaaf yoo kan dhugu taate rizaaltiingiin maal fidega? Kiroonik inflaamaatoorii riyaakshin fida. Alkooliin kun infileem godhu. Tooksik effektiidha fida. Summii kana guyyuu osoo tooksii kana alkoolii kana keessaa calaltuuti ifumaafuu summiin sun dhiibbaarra fiduu eegalti. Kana booda maaltu dhufa bilookiin yoo normal metabolism of protein fat and carbohydrate. Faayidaan tiruudhaa keessaa takka pirootiiniidhaa fi faatii kaarboohayidireetii bulleessu. Isa kana akkan bulleessi ni dhoorka waliin bilookuudha inni kun. Sambooda iskaar tishuu jira godaannisa tataata. Karaakteristikaalii sarraawundiingi isa poortaal eeriyaa. Naannawa poortaal veenii jennuun san. Naannawa san marseetii walii godaannisaawaatti deema jechuudha. Samboo it is the most common types of cirrhosis. Gosoota iskaariingi liivariidhaa yookaan siroosisii kana keessaa most commoniin sababa alkooliitiin kan dhufu. Most commoniin. Gosti lammaffaadhaa poostinikirootiik siroosis jedhaniin. Poostinikirootiik siroosis jechuun eegaa godaannisaawee boote jechuudha. There are broad bands of scar tissue as a late result of previous bout of acute viral hepatitis. Vaayirasiidhaan heepaatiikiin kun liivariin tun infileem taate vaayirasiidhaan weeraramtee achi booda godaannisa hedduu yoo horatte poostinikirootiik siroosis jedhaniin. Fakkeenyaaf tiruu vaayirasii hepatitis jennuun keessaa hepatitis B'dhaa fi C'n. Most commonidha siroosisii kana fiduudhaaf. Poostinikirootiik siroosiin akkamitti dhufaa? Broad bands of iskaariidhaa tuuma. Iskaarii babal'aa godaannisa babal'aa turratti mul'ata. Egaa infekshinii kanaan qabame. Gosti sadaffaadhaa baayilarii siroosis jedhaniin. Baayilarii siroosis jechuun maqaan baayilarii jiru kuni baayilii kan jirurraa dhufe.
is carrying occur in the liver around bile duct. Ujumo hardoi tusan. Nana wasanira tioni figoda nifti kadufutati. Cirrhosis sababa nana wa ujumo hardoi tusanira ti goda nifti ufuratin tirura dutuhana biliary cirrhosis janin. It is a result of chronic biliary obstruction. Yoni fi ujummo zun bile ductin zuni yu obstructite yu chufame. And infection. Infectioni bile dati hunamma. Infectioni bile ducti kanan cholangitis jechun kun infectioni. Infectioni enyuti it is infection of bacterial infection of bile ducti cholangitis jechun. Bacterial infection of bile duct. Bile duct in genesis un ujummon bile ida zuni yo bacteria dan infected in cholangitis yani makasa khabira. It is much less common in damahunga. Biliary cirrhosis in guni less in damahun. Toko fadan cholangitis yichun bacteria da wiraramu ujummo haddo iturati. Mallattoon isaa maaliidha? Clinical manifestation for hepatic cirrhosis kana nama qabuuf early manifestation hidhaaf late manifestation jira. Early manifestation kan jalqabarra mul'atu palpation of liver is yeroo neefi tiruu tana qaqqabattu reveal fear jabduu tahuu lampii tahuu yookaan nodulaarii usually enlarged liver. Liveriin sun ni guddatti dhiita qabdi jechuudha. Yoggaa qaqqabattu jajjabdu isuma sanuuf hoggaammaa asirra kanatti hiixee ilaaltu waan akka firii firii keessa jira waan kukurfoo. Laampii jechuun waan kukurfoo jechuudha. Noodulaar jechuudhaan tokko. Kabiraa mallattoon isaa kabiraa GI disturbance qaba. GI disturbance yoggaa jenne gaara koo karaa nyaataa kana. Enlarged liver jechuun liveri guddatte jechuudha. GI disturbance inni qabu namtichi suni anorexia, loss of appetite qaba, nausea and vomiting dhiidhaas ni qaba. Kabiraa mallattoon inni asirra agartu enlarged liver jechuun hepatomegaalii jechuudha. Hepatomegaalii dhiituuti jechuudha. Kanatti tiruun kabiraa pain qaba. Dhukkubbiitti dhagama. Kun amma early manifestation dha. Mallattoo jalqabaati. Late manifestation yeroo irra turte hoo mallattoon irra mul'attu asaayitasii dhufa. Filuudiin achi keessatti kuufamu peritooniyaal kaavitii keessa. Kabiraa dhiiga haqqisa. Gaastiroo intestaayinaal biliidiing tiroombaarayisis dhoohuu sanga. Heepaatik poortaal beeniin sun dhoohuu irraa kan ka'e ni dhiiga jechuudha. Dhiiga haqqisa namtichi. Kabiraa ensefaaloopaatii of wallaaluu dhagaama kun. Hepatic encephalopathy harreefuu jenneensa of wallaalu koomaata unconscious. Inni biraa mallattoon isaa spleenomegaalii. Spleeniin isni itooti qaamaa fi iskalaraa kana yeroo laaltus jaawundis ta'a. Keelloo ta'a. Iskiin leeshinii qaba. Qaamni ni mammadaa'a. Anemiyaa itti dhufa. Hanqina dhiigaa mudata. Kana malee maaltu dhufa? Sodium and fluoridation. Soodiyeemiin qaama keessaa hin bahu. Soodiyeemiin hin bahu jechuun bishaanis hin bahan jechuudha. Filuudiinis wajji hafa. Mallattoon isaa kan gammaa ilaalle kana. Diyaagnoosisiin isaa tokkoffaa histirii namtichaati. Fiizikaal egzaamineeshin diyaagnoostik istadii. Amma gaa diyaagnoostik istadii keessaa liiver iskaanoor. Liver biopsy tiruu kana irraa tishuu fuudhanii laalu. Tiruu irraa maal laalan? Detect fatty infiltrate. Fatty keessatti kuufamte yoo jiraatte infiltrate taatee ujummoo san keessatti. Kabiraa fibrosis yoo qabaatte sababa guddaan isaatiin waan keessa jiru fibrosis. Kabiraa distraction of hepatic tissue hanga
تيشون تيرورا تنبتي يو خا تومري يو كيسا جرات الدباسورا دياغنوسيشي لم انتيانو إيسوفاغو غاسترو دودينوسكوبي لال إيسوفاغا سيدان كاياني غاستري كيس غراجة كيس تبرساني دودينامي راكاني أتشلالو إيجي دي جاني مال لالن بكسان فرز تو دي منوستريت فرزنزو إيسوفاجيال بارايس إيسوفاغا سين كوني روتي إنيا وجيرواجو فورتال بيني باكيني كتامرو نيسوفا غزي كنرا لوخا دو جرا وهياو جرا دو دادي اچرمولا حنا بو اسكي سانغا غولالو جيتو ديغو جرا موت نيرو كابرا الكترولايت لالا انغ الكترونيكا مزا غيزا ما تومولت هايپوكاليميا هايپوكاليميا الكترولايت روجنو وان توتال الكترولايتي قام خيسجي صوديوم بوتاسيوم ماغنيزيوم كانجيتو يرو خنا مالتو مولتا هايپوكاليميا مولتا هايپوكاليميا جيتشو صوديومين اي بوتاسيومين قام خيسا غبو جيتشو هايپوكاليميا جيتشو سبب ني قام خيسا كا بوتاسيومين غبو يف صوديومي تو ريتين دي توجيل صوديوم يافو جيل خنافو ولي فالا لجيتشو صوديومين دبل قام خيسات بوتاسيومين غبو كابيرا يورين يوروبيلينوجين يورو بلينوجين جيتوني چاچابا قاماتي بلوريبيني جيتو بلوريبين جيتون چاچابا قاماتي مي اور مي نوت بي بريزنت ان جان كيزا جيراچو جيراچو دابو سيدندا كوني گاما لابراتوري تيست يلابي كابيرا في فيسسي هيسا يورو بلينوجيني ديكريز ديتا يورو بلينوجين جيتون كوني بايلي خناتي تو اتما خامي سغراتن اي حلو سغراتن جيجير بلوري بيني كونغو سلاما جيرا كونجوغيتي دي ان كونجوغيتي دي جاني ني وري كونجوغيتي دي تي اما خايسا دلك نخونا مو نيبا غريم فينجاني وجيبا خونا مو سغرا وجيبا بكالاچو توني لالن جيچو اني دياغنوسيس يمبرا انكريت سيرام بلوريبين ديغا خيسات بلوريبين دبل كابرا انكريت سيرام امونيا امونيا اللي ديغا خيسان دبل جا سبب نسا because of inability to convert ammonia to urea امونيا غرب يوريا تججيرو وان اندن تينيف ترون دون امونيا ديغا خيسا بايتا جا سلاي سان كون باهو قبني بيه تورا وادا امونيا امونيا جيتون كا خاني تاون راتول فامتو يوريا كون بار تاونا خان اسين كون راتول فام ديركا امونيا اي كاما خيشتي اي كار يوريا تي جيجيرميتي با كاما خيزا نكو فام يو كون فام ركودو اني برا ديكريز دي سيرام جلوكوز glucose diga khisa ga boja sabab malif impaired glycogenesis glycogenini kara glucose tiwan jijiram nef akasoma so glucose gunukai dumati store wan intane diga khisa ga tikata ja glycogenesis jechun glycogen production jechu glycogenin kuni formi glucose store tawuti terorati enibra decrease the serum albumin albumin in plasma protein ira diga heisa gatti kataja enibra cbc yolalan complete blood count yolalan e hemoglobin yoha hematocritin and rbc red blood cell may be decreased gatti kataja سبب مالي because of bleeding وان دي كجروف كنغوات تكاتا اني برا increased blood urea nitrogen blood urea nitrogen هنگي urea داتي في nitrogen ديگه خيسة جرو ندبالجا
سبب ماني it indicate breakdown of blood or protein چاچابو جراچو ديغافي يوها بروتيني دا سانزيغر سيسجا بلد يوريا نيتروجينين اورتامون يوريا دا في نيتروجينين ديغافي سيجرو يو دبالي تاكا ديغانا تي تو چاچابو جرا يوها مو بروتيني دا چاچابو جرا سيغر سيسجا كابيرا increase liver enzyme enzyme in ترورا دي دبالجا سبب مالف ترونغا اسكاري واني دو قبضو قبصو قبو جير دي جو مناجمن تيسا مالي ميديكال مناجمن تيسا خجل قبا سيمبتوماتيك مناجمن تي سيمبتوماتيك مناجمن تي جون مالتو مانيج قدو مالتو والانو كان خيسا مالتو والانو تان خيسا توقفان انتاسي دي فنو دافي antacid guna kamgod antacid wani feni no mali to decrease gastric distress and minimize possibility of gi bleeding e akagarachi huni in ini possibilities qaradi guza gatti qaysudafi antacid feni na kalamma fada vitamin and nutritional supplement vitamin a fi nyaata dabalataa kennuudhaafi inni biraa potassium sparing diuretics potassium sparing diuretics jechuun warreen dhangala'aa sanii irraa baasu bifa karaa fincaaniitiin kan irraa baasu spironolactone faadha triamethrin isaan kun faayidaan isaanii to decrease ascites asaitais zangatti kei sudafi keninafi potassium sparing diuretics in oni gosa dawati enni bira avoidance of alcohol radorku nursing diagnosis in nama cirrhosis kabuf tokofa activity intolerance kab amtiji activity intolerance related to fatigue tadabbi general debility then danditi waligala kabute jetti ability to muscle wasting mashansa qallachu jira ya ujira and discomfort ra hankaye activity intolerance namtiji uma kudu dandawu jetti sochi ta kallen dandawu jetti activity intolerance diagnosis into kofangana kalamba fada nutritional imbalance or imbalance in nutrition less than body requirement yani hanga kamni barbadu wadi balance in tane related to chronic gastritis inflammation gastritis ida kani chronic tahe wangabu or decrease the GI motility and the GI motility sa katika atura hankaye yukhamu anorobja ra hankaye nyani kama sa khaysa katika rejur yichu diagnosis is the fada impaired skin integrity gugan sa huni waliti hidamu sa huni katika rejur impaired hejur mi dame related to compromised immunologic status dandeetiin immunitii isaa waanii fi gatii kaatee compromised waan taateef waan dhukkuba ofirraa ittisuu hin dandeenyeef skin integrity isaa impaired ta'ee jira. Sababni isaa duutuu edemaadha kabiraa waan ta'eef yookaan immoo poor nutrition waan qabuuf skin integrity isaa impaired taatee jirti namtichi huqqachuu jiraa jechuudha. inni afraffaadha fluid volume excess fluidiin qaama isaa keessa jiru dabalee jira related to compromised regulatory mechanism adeemsi ittiin dhangala'aan kun qaama keessatti itti reguleet ta'uun waan jeeqamee fi fluidiin qaama isaa keessatti ol kaate for example symptom of
inappropriate antidiuretic hormone syndrome of Kvagintoni SIADH jechuun kun symptom of inappropriate antidiuretic hormone isuma san gabaabsee kaa'e. Dawaaleen antidiuretiksii jennee fudhannu kun yoonii fi kan biraa decreased plasma protein hangi plasma protiinidha waan gad xiqqaateef dhangala'aan qaama keessatti dabale yookaan immoo sababa malnutrition irraa kan ka'e or excess sodium soodiyeemii waan itti baay'ateef takka immoo excess fluid intake dhangala'aa baay'ee waan fudhateef evidenced by ragaan keetii maali dhangala'aa qaama keessatti ol ka'e jechuudha edemaa or anasarkaa jechuun fi edemaa jechuun tokkuma ii ta'uma dhangala'aan yoonii fi tishuu keessa guute anasarkaas jaanii kabiraa weight gain ragaan kee kana karraa xumuraa inni shanaffaadhaa knowledge deficit hanqina hubannoo qaba regarding condition haala prognosis osoo dhukkubnirra hin ga'iin adda baasachuudha treatmenti wallaansaaf self care ofiif tajaajiluu fi discharge godhuudhaaf bahuudhaaf hanqina hubannoo qaba jetta diagnosisiin isaa kana inni itti aansinee ilaallu waa lama hepatic encephalopathy and coma yeroo tam hepatic encephalopathy jennaan kun egaa hepatic encephalopathy jechuun sammuu tuyituu wilii dalagaa dhiisa unconscious ta'a namtichi of wallaala jechuudha it is life threatening complication dha complication lubbuu nama baasu liver disease keessaa isa kana hepatic encephalopathy jaaniin occurring with profound liver failure liveriin dalagaa dadhabdee fail hoggaa taatu garana jijjiirama hepatic encephalopathy yeroo san ta'a may result from sababni inni hundufuuf accumulation of ammonia and other toxic metabolites of blood dhiiga keessatti wanni summii ta'an hedduun kun lakkuma walii qabamaa dhufuun sammuun dalagaa dhiifti can occur in any condition in which liver damage causes ammonia to enter systemic circulation without liver detoxification haalotuma fedhe kan sababa tiruun tun miidhamuu irraa kan ka'e cause ammonia to enter systemic circulation ammoniyaan kun sirna marsaa dhiigaa keessa akka seenu taasisu osootiin liveriin kun detoxify hin goone summiin ammoniyaa dhatu dhiiga keessa seente hepatic encephalopathy dhufuu danda'a kabiraa hepatic coma kan jaaniin namtichi sababa kanarraa ka'ee kan coma keessa seenu the most advanced stage of hepatic encephalopathy hepatic encephalopathy kun lakkuma dhammaachaa dhufuun hepatic coma fida sababa rakkoo tiruu kanarraa namtichi coma keessa seenudha hepatic encephalopathy kana yeroo laallu normaali yeroo nagayaan jirtu liveris convert ammonia into glutamine ammonia kana silaa tiruun yookaan nagaa qabdu gara glutamineetti jijjiirteeti which is stored in the liver liverii keessatti store goote dhumarra akkam goote later converted to urea gara yuuriyaatti jijjiirtee and excreted via kidney karkaleetiin baafte jalqaba ammonia kana glutamine jijjiirteeti yeroo keessatti stoor goote achii booda gara yuuriyaa jijjiirtee kaleedhaan baha karaa fincaaniitiin. Blood ammonia is
أمونيا خيست أمونيا كونغا ديغا خيست يرو أكا مولكا وين ذا ليفر سيلر أنا بيل تو بيرفورم ذيس كونفرشن جيجيرا مو اسي اولي دوبن خان يو غو هندن ديني تاتي سيلين تيرو داتون دو تو ليفر سيل داميج اور نيكروسيس تاكاوان سيلين تيرو داتوني ميدامتي يو خاوان الريفرسابل تيشو ديزي تاتيف تشون أشيت كيسة جرت سوان دو تي إسا خانة يو جيرو در دبدي أمونيا هون كالت توان الدريغا سينا جيشو نمني تو كويوني في أمونيا غاية الدريغا خيسة سيني هباتي كينك فالو باتي نقابتي يرو خانة كلينيكال منفستيشيني إسا رمو لتو فروم مايلد مينتال كونفوشن يرو سادركا جدوغا لرجيرو كونفوشيني جر وفوالالو أما أما وفي إرام فاتشو جر like a responsiveness deebi saxennu dadabu forgetfulness wa irram fachu trouble concentrating wan takat yifanna dan adaba fachu da fubachu da yifanna wa ikennu da nichinkam or change in sleep habit hali hirribasa عملي هرّيبا ساجي جيراميت تو ديب بكوما وفوالالي تالجي اكنا مرافوتي هرّيبا غفقو خيسا جراتا جيجو سيمبل تاسكيس وجيلي تيدي كو such as handwriting become difficult هر كان برريسو اللين اتول فاتا جيجو روسا يونا مدورا وابرريسو بيخو اللي تات وابرريسو اللين اتول فات كابرا استريكسي سيجر asterix ji chudafi liver flap ji chuntok hollachu ji chu hollachu harka the patient is asked to hold the arm out with the hand held upward harka he kana kaulqabi kana ulqabi ta'in yujitin sakandi murasa heisatti harki huni yu kana tolqabeta kana tolqabeta yujitin sakandi murasa heisatti كمان ديبي جيجو استريكسيس يعني نيو خالي ور فلاب يعني فيدي مالي اكاتيب غلاكي سيجو within few seconds the hand is fail forward involuntary and then quickly return to dorsal flexed position اكاستا هيدي هنا فما سيدوبا ديبي بكري حسنت اما ركزي ديبي اما سيدوبا ديبي asterisks yani malato kana khad diagnosis ga laboratory he setti show elevated blood ammonia diga he setti ammonia ulkaw yero sanne mulatti laboratory da amma ga medical management hepatic encephalopathy la principally sa kamja the principle of intervention in hepatic encephalopathy hepatic encephalopathy nama qabu kami walana daja toko reduce protein in the intestine mariman keisa protein gatti keisu taaka wani godo lamma fa prevent gastrointestinal bleeding kara GIT tina kandini lama kasada fada reduce bacterial production of ammonia by neomycin bacteria neomycin jaamun ammonia akan omishamne gatikeisu hanga ammonia omishamu gatikeisu ammonia khanebek bacteria omisha bacteria umaman chikeise jurusan yero tham faida gab kabira high cleansing enema to decrease bacteria bacteria khane gatikeisu da cleansing enema dan keisa digu large intestine kana keisa kabira principally samal ja eliminate infection ja infection keisa tikeisu I intravenous administration of glucose IV dan kenu faidanza to minimize protein breakdown proteinin hanga jaccabe sa sa ga tikeisu glucose kana gwa hanenev
pirootiiniin hin caccabu jechuudha. Katti aanu maali? Koolii liitiyaasis. Koolii jechuun kaalkulii jaaniin yookaan istoon jaaniin dhagaa. Presensi of or formation of kaalkulii in the gool bilaadar. Ujummoo takkaa afuuffee baayiliin keessa kuufamtu san keesha hadhuutu san keessa achi keessa istooniin jiraachuun dhagaan yookaan immoo keessatti uumamuun koolii liitiyaasis jedhama. Usually forming the gall bladder from the solid constituents of bile. Bile dhaatu silaa keessa jiraachuu qaba gall bladderii keessa. Dhagaan kun akkamitti uumama? Kontentii baayilii santu soolidii jijjiirama. Ta duraan dhangalaa turte santu jajjaboo jijjiirama. Baayilii keessa maal maaltutu jira? Kolestiroolii faa jira. Kolestiroolii ni jira. Baayil saltii jira. Ashaboosii. Biluribinii jira. Kaalsheemii jira. Pirootiinii jira. Isa kanaatiitu isa kanarraayi walii dhagaan sun uumama jechuudha. Inni kuni jajjaboo jijjiirameeti. Achi booda dhagaan uumama. Yeroochi keessatti istooniin uumame. They vary greatly in size, shape and composition. Qabiyyeen isaatii fi hammi isaatii fi shape isaatii garagara. Koolii liitiyaasii ogaa jenna. Istoonii gool bilaadarii kan ogaa jennu shape isaatii garagara. Saayizii isaatii wanni inni keessaa qabus garagara. Noo dhagaan kaas keessa mul'atu kana. Kanarraa qabu kana. Gool bilaadarii bakka silaa hadhooytuun keessa kuufamtu san keessa kun dhufa. Magaa taayippiin isaa seeraartuu taayippii qaba. Meejar taayippii lama qaba. Tokkoffaan kolestiroolii istoon jedhaniin. Kolestirooliin sun dhagaa ta'u. Piroodiminantilii kompoostii of kolestirool jalqaba wanni qabiyyeen isaa kolestiroolidha. Kolestirool jechuun faatiidha. Jalqaba san ture. It is insoluble in water. Formiin isaa wanni faatii ta'e bishaan keessatti hin bulbulamtu. It is solubility is depending on bile acid and lysitin or phospholipid in the bile. Waan bile isaan keessa jiru lysitin jedhanii yookaan phospholipid jedhanii sanii fi asidii hadhooytu sanii irratti hundaa'a. Inni kun bulbulamuudha. Kolestirooliin kun achi keessa bulbulamuudha. Yeroo kana yooniif kolestirooliin kun dhagaa jijjiirame gool bilaadariin kun dhagaan keessatti uumamee jenna. Formiin lammaffaadha pigmentistoonidha. Pigmentistoon kan jaaniin kun jalqaba maaltu ture baayilii keessa pigmentii ture kalara halluu ture. Primary composed of pigment. When unconjugated pigment in the bile is precipitated to form stone. Yoonii fi jalqaba inni duraan halluu qopheessu sun baayilii keessatti kan walitti hin qabamne sun dhagaa jijjiirame. Reefu kan kolestirooliiti jenna. Amma immoo kan halluu qopheessu santu precipitated to form stone dhagaan akka uumamu taasise dhagaa jijjiirame jechuun account for about 1/3 of cases in the USA jedhama. USA keessatti warreen gool bilaadarii keessa dhagaa jira jedhamu keessa takka sadaffaan isa kana jedhama. Pigmentistoonii kana jedhama. Cannot be dissolved must be removed surgically jedhama. Kun amma dissolving ta'u garuu surgically keessaa ba'u. Baga isaniiti. Keessaa baasan. Riskii faaktariin isa kanaa maali? Akkamitti dhagaan kun achi keessa dhufa? Eenyu faadha? Warreen saaxilamoo ta'an jennaan tokkoffaan warreen long term parenteral nutrition yeroo dheeraadhaaf karaa afaaniin hin ta'iniin karaa hidda dhiigaatiin warreen nyaata fudhachaa turan. Kuni maal godhaa? Which result decrease gall bladder motility. Sochii isaa sangatti geessa.
nyaanni kallattumaan hidda dhiigaa seenu jira. Kanaafuu wantichi keessaa baatee isiin achi keessa dalagaa si dalee hin jirtu bakka teessi tokkoffaa kana yeroo kan achi keessa dhagaa ta'uu dandeessa. Kan lammaffaadhaa siroosis oof liivar. Yoonii fi liivariin sadarkaa iskaarii sanirra ta'e. Sadaffaa kiroonik heemolaayitik disoordar. Heemolaayitik disoordar jechuun ofiif of caccabsuu qaamaati. Yoo humnaa ol qaamni kun ofiif kan of caccabsu taate. Which result increased bile pigment. Yeroo kana halluun baayiliidaa sunii ni dabalti. Yeroo kana istoonii ta'uu dandeessi. Kan biraa koosiin isaa warreen riski faaktar jaanii obesiitii warreen ulfaatina garmalee dabale. Mallattoon isaa maali? Clinical manifestation isaa gallstone may be silent. Mallattoon qabu callisaa dha. Kan biraa maal qaba? Pain, tenderness, dhukkubbii qaba. Yeroo qabatte ni dhukkuba. Rigidity of upper right abdomen. Garaa kanarraa karri mirgaa karri olaanu kuni ni dhukkuba. Dhugaa qabattu ni jabaata. That may radiate to mid external area or right shoulder. Ceehuu mirgaatti dabarti. Asiis innis ni dhukkuba. Ceehuu mirgaa shuldarii jechuun gateetii mirgaa tunis waliin dhukkubti jechuudha. Asii fi asii waliin dhukkuba. Mallattoosiiti. Kan biraa pain and biliary colic. Painiin kun koolikiidha. Koolik jechuun qabdeeti gadhiiftee qabdee gadhiifti. Weevii laayikii jechuudha. Biliary colic jechuun painiinsaa qabee kan gadhiisu jechuudha. Qabdee dhukkubee ammaas gadhiifti. Tikishoo jidduu wayyooti ammaas deddeebiiti. Bleeding tendency. As result of vitamin deficiency. Hanqina vitamina irraa kan ka'e dhiiguu danda'a namtichi kun. Dhiiguu danda'a. Kan biraa change urine and stool color. Halluun fincaaniitii fi kan sagaraadhaa jijjiiramuu dandeessi. Akkam ta'a? Very dark color urine. Fincaan kookaa fakkaatu. Takka habuna fakkaatu. Baay'ee gurraacha kan ta'e. San ta'a. Fincaan sun yoo waliin lulte the urine become foamy when shaken. Humnaa ol hoomacha qaba. Faaf jedha yoo waliin lulte. Clay colored faces. Clay colored faces jechuun cile fakkaata sagaraansaa. Sagaraansaa cile fakkaatti jijjiiramni uriiniidhaaf istuulirra mul'atu haala. Kan biraa jaawundisii jira. Ijarratti ibiichaa. Manaajimentiin isaa maali egaa? Tokkoffaan nutritional and supportive therapy nyaataa fi kun kan gargaarsaati deeggarsaa. Maal fa'a godhan? Rest, intravenous fluid, nasogastric suction, analgesic, antibiotic agent, IV-dhaan fluidii kennuu fi NG2B-dhaan saakka isaa godhuu, analgesikii farra dhukkubbii fa'aa kennuu fi antibiotikii fa'aa kennuu fi kan biraa low fat food nyaata faatii hedduu hin qabne. High protein and carbohydrate nyaata pirootiiniidhaa fi kaarboohayidireetii qabu nyaachisuu. Cooked fruit firiilee bilchaatte tabilcheessa. Akkasuma ammaas rice, ruuza fa'a, lean meat, foon diimaa fa'a, mashed potato, bread, coffee or tea maybe taken. Ni kennamuu danda'a. Remained the patient that fatty food may bring on an episode. Wanni ati beekuu qabdu patientiin fatty food yoo nyaate rakkoo tana fiduu danda'a. Yoo fatty food nyaate rakkoo tanatti fiduu danda'a. Kanaafuu low fat food fudhachuu qaba jechuudha. Nyaata cooma hin qabne nyaachuu qaba. Pharmacological therapy the one nuti kenninuuf drug to dissolve waan dhagaa san caccabsa san. Isaan sun gosa lama. Tokko asro dioxicolic acid. Asro dioxy
كوليك أسيد في كينو دي أوكسي كوليك أسيد يوكا كونيدول جاما دوالي خانا إسان كم مال قرن لغازاني تجاب سنجتو لغازان تجاب سنجي بازاني نان سرجيكال مناجمنتي نان سرجيكال مناجمنتي جيتوني وصوم باقي سندورا مناجمنتي قرمو فيوتن داومي استوني سان كيساتي بوليساني كيسا باسو با انفوشن اف سولفانتي وانيسا سان بوليسو دن دو اتنا قولان اچي كيساتي كابيرا بروسيجري كيساتي جاچاب سانسوني ليتو تريبسي جاني ليتو تريبسي جاچوني physical distraction of heart and mass وان جواتسان physically كيسا جاچاب سو جيچو ليتو تريبسي جيچو كيسا ككب دي كيسا جاچاب سو جيچو ايگوان سان اتقنا هيته بوتا كابيرا خطي آنو surgical intervention هنگا باقاي سورة procedure سا surgical intervention اني توقفا holy cytostomy جان holy cytostomy جيچون it is a surgical removal of gallbladder gallbladder is an surgical case abasu holy cytostomy جيچون holy cytostomy جيچون holy cytostomy جيچون اني جلقبا خوني drainage of gallbladder via insertion of small tube through abdominal wall kara abdominal wall itin gallbladder keisa tubo nagani achi ke isi san keisa yasu tubo ran holy cytostomy jechu holy cytostomy jechu namo gallbladder kan isumau gotusi keisa murani basu kas isumau murani basu gallbladder masanu cytostomy namo على طوبوت تفيدني وراني وان قبيجي خيسة جروسان كيسا باسو اسين نوما جرتي كيشني سن نوما جر خوالي اسين فايدار ابجا اسين فايدار ارقونا خاصة دفارة جروقوني كوليدو كوستو ميجي جوني كوليدو كوستو ميجي جون وجمو ساني داكتيزان داكتيزان اكا خريبو ساني كيسا وراني drainage ko keisa yasu ujumu san keisa yasu da kara garu mani san kana sadeni indra jalqaba holy cytostomy jechu gallbladder keisa small tube nagani kara abdominal wall tin dangala keisa yasu jechu takka daga san keisa yasu tubo da holy cytostomy kayu kun kalama farra juru huni مراني كيسابا سوجيچو غول بلادر مسانو بودوتي كاسادا فارجرو كوليدو كوستومي جيچوني وجوم موسان داكتي غول بلادر دايتوسان داكتي سان كيسابا سو مراني كيسابا سورا كولي سايتوستومي جيتون غول بلادر اوروني كيزابا ياسن سايتوبتومي جيتون امو اسي اسماو باس متازي كان امو وجو موسيت ثانكس فور يور تايم اند اتنشن غلطوما